akkasuma amma sitti ziyaadaa sitti ta'e malee. Nanya daa'ima namaa akkana godhin mucaan kanatti yaarsee gadhiisee torbaan takka osoo hin guutiin jirtu niitoorkiin qabatee jira. Yaa makkuush lubbuu. Amma kuni naafiidha. Naafii kun amma naafiidha fakkeenyaaf. Naafiidhaan jaartii eenyuti? Kan gaddaatti jilbeeffatee qalafatii itti goote ko eenyu maqaan gurbaa sana? Kata kan ni kaarraa buuse takkatti deebisu eenyu maqaa isaa dagadhe? Sagal wal hiiku sagal wal fuujarree eenyu maqaa isaa dagadhe? Amma akka garaa isheef ol baatee namatti kofashiiste gaa. Egaa akka garaa isheef namatti kofashiifte jechuudha. Maal jette? Mucaa ajjeesee deeme karaa itti hambisee deeme sijjammar qaraanca akka naafii kana mannaa ijoollee akkas kichuuf wayaan dhugaa rabbisin itti yeroo tokko lafaa kaatanii nama tuqxu baay'isee lafaa kaatanii osoo namni sin tuqiin hoogtanii nama kaaftu. Amma maakiin fakkeenyaaf sin qaanfatte jirti maaliif ree? Haamilee ishee buusuu jirtan salphisuu jirtan qoy manatti alte seetanii moo durbummaa isheetu otoo mana abbaa ishee jirtu bade seetanii moo baalagummaa sagaagalummaa irratti qabamte seetanii moo osoo ejjituu qabamte seetanii moo maaltu akkas hin goone maal taatanii amma qal'attee furdattee akkas taatee sana taatee gurraachoftee diimattee maal afuuftuu hin jaalin gara biiroo tokko maalee maa jireenya keessa yoom jiraattu amma ganaafiin kun egaa amma geesse heerumte gaara kuush atin qallatte makkuush gurbaan si ajjeese deeme makkuush si isee faransaatti deeme makkuush hin goyoomina gurbaa yoo ishee isee deemellee bakka ishee fi mijeessuu deeme akka keenya yeroo hundaa barashee hundaa kushina arabaa keetti fitti sinitti hin fakkaatin kaddaamummaa jala jirti sinitti hin fakkaatin faransaa geessuuf ka'eesh osoo deemeeyyuu otoo harrafuu boru deemeeyyuu maarrakkoo qabare hojiidhaa bar hojiif deemee bar warumta akka marqaa kana marqaa jiru kana argitanii warumta akkas taatanii yoom sirrattuu hin jaani bare uummata marqaa huqqatte gabbatte naafii kanaafi tokkommoo eenyu gurbaan felxaqqeen tokko ka biyya jiru eenyu maqaa yuutuubii isaa ka an dhugaa rabbi namni yeroo dubbatu maaf itti yaadeen dubbatu qoymaa akkuma harree asii gad albaatu maal taatanii maal agama dubbii amma wanti naafin dubbatti gama dubbii akka gama nama kofashiise warri jala taa'ee kolfu maal irratti agartanii mee qoy maal ture jira seeraan mana maatii ishee kennikaa hidhatee fuudheme akka keessatti manatti fuudhii deemu akkam ati mucaadhaa ati umurii ishee sintu beeka maali uummanni kun yoo namni sin arrabsuu didee yoo namni ofirraa sin deebisuu didee sijjammar isheen ofirra jirti nama ofirraa sin deebisuu danda'u irraa ishee deebisuuf osoo hin taane ilmi namaa kun ati waan barbaaddalle yoo taate waan sin jiru dhabu amma maakiin kun aan dhugaa rabbi sinitti margibsishaa kana faana walitti dhufanii waan dabalte sin qabdu waan qannafte sin qabdu tarii yoo xiqqo fuulli ishee isinitti akka qannasuu ta'e yoo ta'e fakkeenyaaf isinumti warri kushinaa mana arabaa jirtan kuni yookaas immoo gara Itoophiyaatti gara biyya arabaa deemuuf yookaatan yookaas immoo biyya arabaa kana gara Itoophiyaa galuuf gaafa kaatanii torbee tokko hirribni sin qabaan jedhe hamma guyyaa gaafa agxanii bakka xiyyaaraa geessanii aga biyya keessan geessanii hirribni sin qaba okay yoo heerumaaf kaatano torbee tokko torbee lama ji'a tokko kanaayyuu nama miidiyaarraa wal baranii qaama waliin beekan yaaduun hin jiru mee mana isheen akkanatti shaah goote ibsishaa eegdee kana haadha ishee moo abbaa ishee akkatti sirreessee fiseetan ofii mashee yoona itti yaaddee mana ishee keessa bareechattee an dhugaa rabbii mucittiin kun baay'ee takka garaana nyaatte rabbiin arraba keessan isheerraa haa takkaalu dhugaa rabbii nyaachuuf deemtanii uummata buda nyaachuuf akkas taatanii biyyee nyaadha dhugaa rabbii nyaachuufi ijji keessan hin danda'in ijji keessan haa jaamu dhugaa rabbii garaana nyaatte maakiin kun dhugaa rabbii hati ijoolleedha isin biratti namni yoo tasgabbaa'ee haasa'e ijoolleedha isin warra mataara nama fincaa'u barate waan ta'eef warra safuu malee guddate waan ta'eef akkatti barbaadan isheen garuu nama safuu guddate maal sinii goote qaanoftu achumaa isheetu atiin qaanofta dura kanan qaanayin maal kun holqoqqee dura kanan qaanayin atiin qaanofta dura kana nama qaanessa ni baadheekkaa maaltu nama qaanessa safuusa kamidha inni haa
heerumatu haaraa ta'e moo isa kam inni nama qaanessu gasa kamtu ishee qaanesse maaltu ishee qaanesse maaltu adda ishee irratti mul'ate mee maaltu qaama ishee irratti argame mee habiibti maal ishee irratti argite maaltu ishee isin ilaalu maal qaanofte mee amma maali kunneen hin jedhaani bar maali kunneen uummanni sammuu furriin ibsi ishaan dhiisee deeme huuqqisee dhiisee deeme akka kee kushina arabaa keetti kaddaamaa taa ture kaddaamaa taa tokko kee kushina arabaa keetti isin kaddaamummaa jala waan ba'uu hin dandeenyeefi namaaf yoo karaan qajeele namni gara waan guddaatti gaafa qajeele gufuu ta'uuf rakkattu isinii galeemi gaafa namni gara biyya guddattitti gara of jijjiirutti gaafa qajeele biyya sana isin ga'uu waan hin dandeenyeef biyya sana deemuu waan hin dandeenyeef gufuu itti taatu deemuu hin dandeessan ka biyya ishee nama qeelte kan isin deemuu hin dandeessan duutanii baddu malee reeffa keessantu biyya galaa deemuu hin dandeessan biyya isaa dhugaa rabbisin itti deemuu hin dandeessan maaliif hinaaffi qabdan amma namoonni suuraa ishee ka durii isheen diraamaa hojjette fa isa faa baasuu jira ka durii isheen diraamaa hojjette isin qulqulloota akka garaa haadha keessanii keessatti baatanitti jirtu moo akkam isin qulqulluu isin yakka waan akka jettanii beektanii warra kun dhugaa rabbiin itti mudannoo wallee hin qabdu maakkiin kun suuraa isin dura afaarsitanii suuraa tokko viidiyoo takka argee jira ka abbaa heerumni gaariidha jette diraamaa wayiiti agartaniitu yoo ta'e isa faa addisii go'anii oofuu jiran tokkommoo maa inni nama ani guyyaa ayyaana har'aa akkatti dabarsaan jira jettee viidiyoo wayii tokko agartaniitu yoo ta'e waraqaa wayii fi biirii qabatte teessi isa faa addisii gootan mee mudannoo maaltu isheerra jirame isumayyuu baaftanii egaa salphina maaltu isheerra jirame maal irratti agartame maakkiin akkas jette maakkiin akkas jechaa turte maakkiin akka isin akkamitti turte maa dulloonni eessa azii ayyaa bara dullootuma akkasii dadhabne bara dhugaa rabbi isinitti mali dullootuma akkasii kana dadhabne bara maal taatanii maaltu akkasiin goome anni safuu malee guddattan ta'en beekan dhugaa rabbi maakkiin akkas taate maakkiin asiin baate maakkiin akkana hojjechaa turte isin akkam ta'aa turtan akkam hojjechaa turtan maal gochaa turtan maali kunneen of galgalaa of ilaalaa isin dur maal akka hojjechaa turtan durbummaa keessa dheessatti akka gattan caakkaa qoraan iddoo kam iddootti gattan muka eessa keessa akka turtan ofuma keessan galgalaa yaadaa malee amma erga biyya arabaa geessanii silkii qabattanii waayifaa arabarra teessanii maakkiin akkas turte maakkiin ikkoo yeroo umurii ishee viidiyoo isin amma oofaa jirtan kun viidiyoo ka durii mee ilaale kaayiroo jirti bari ishee yeroo ati biyyaatti oqqee keessaa horii kee ooftu isheen kaayiroo jirti umurii ishee ijoollummaatti yoo agarte biyya sanatti waa alatti na fakkaatti maakkiin kun kanaaf nama qaanessuuf hin salphisiin hin rakkatina nama salphisuuf hin rakkatina dhugaa rabbi amma naafiin kun faan dubbatte gama kun faa gama namadha gama sadii walii kanii sadii wal faa irsa faana kunis nama taate dubbatte tish gaafa dubbattan itti yaada dubbadha maaltu akka jiru maaltu akka dubbattan otuma ta'eyyuu otuma isheen hin qaanofti ta'eyyuu naafiin kun yeroo ol baatu uummatuma kolfuyyuu maa kofaltu jettee gaafachuu qabdi malee maakush si qallisee deeme maakush akkasi godhee deeme maakush raaqa wayii dhugaa rabbi tish akkam godhee deeme eessa ishee qal'ate maakii baduriiti maakii jibdan dhugaa rabbiin daballee sin qabne mucaa maakii jibdamme ummata kijiba ummata ajandaa barbaadu ajandaan baafattu sammuu keessaa deemte ani kanaan na aarsee wal baate ummatatti kofashiiste gamman salphiste gamma waan addisii maakiratti maal argitame cabiyati